Ustedes Silaa warra gadi hin dhiistu. Barri isti ሁለት መቶ ዶላር ወደዛ ትራሽስ ሱካሪ Kanaatu mallaqa si buusaa jiran. Mallaqa buusaa jiran. Mee abduu balaa birraati. Sawannaa binna. Sanii kan manaati mana jireenya. Shawaa jirta as fiddee asi buusuu kan kee. Egaa asuma fidee ammaan fidee dhufe giseen dhufu kana osaamarraa sharafinaan jee biyya. Maarree kanneen wal fuudhi ilaali. Jijjiira. Kanneen wal fuudhi ilaali rakkin jiru jiru yaa sikka wannaa taate. Eega fatara binnaa ilaalsin namoota ilaaltee gisee san buufte. Waya labbuuste. Eegas booda Agartee ji'oota biratti. gizee Sadiin sana haasaa maallaqaan ciqee isaan fuudhee qabbantii maal Bakka salaata sana. Giseen silkee si baasu sana. Maateo. Baay'ee. Nagaami. Nagaa. Usni nagarree? As meeshaa wanta fittee hin jiru meeshaa keessa bareechuuf ati baadaa kan wayii seente. Kicheeniidha barandaadha taati barbaadu. Hin baane. Barandaa maal godha? Mee takka mana wayii dhiistee dhufte. Mana? Giseen deefi dhufu kanaan. Kai kan hin jedhamu. Jijjiiru baana baane baase. Fandisheen maal sin jeessan maqtee tokko. Fandishee Iskiriiptii kun gootani. iskiriiptii bitanii dhufe. Mee Usama bilbilii gaafa. Ammoo waan kana harkaa Irraa kan fuute deemna. wayii dhiistee dhufte. Maal bakki deemnee jiru Giseen kun amma chaappaatii bituu deemu kanaaf bishaan isaan. Ati bakki mana kana keessa adeemtee jiraatte as bakka amma salaanni achumaan kicheeniidhaan yeree barandaa irra dhaabbattee turte. Laalli mee kiisii kan kee keessa laalli yeroo Jiru asnaa. afaan kiyya keessa jiraare. Itti filaa. Hin jiru maal. Sodaa miti barbaadni hin jiru walitti barinaa kan. Waan inni haasaa jiru dhagaan jirtu walitti iyyi namaatti iyyu jira dha. Kanneen kana keessa mee usni ilaallan. Kaameraa biraa keessa mallan isaa maal godhu. Uffata kana. Haadha lam kan uffata natu gaadaadha fides keessa hin jiru wayitu. Deem deem. Giseen amma as keessa as keessa. Haa kaje. Eeyyan. As keessa seenu gaama. Kiisumaa keessatti baasu asuma bu'aa. Koo deemee baabaa ishee. Kai barbaadi ka bakka kee ta'ee bakka teetti si beeka kai ilaan. Asii kana isaan laalu asuma eessa seentimeera biyya isaa. Hayi eessa si Wanni laala. kun shilinkii miti. Eega. Kan hafuun miti maal jechuudha? Bakka shangu. Wanna bakka jeestan la rakkoo rakkoo san keessa bara. Fuudhee barra bira. Kanallee ol fuudhee. Ati dura inni shawaa jiraa mallaqa kan qabattee mana kana seenuu. Ee shuur jira kunoo gisee birraa hojii wanna binnu maallaqa sana hanga isaan baasee bitee. Wayi boorsuma uffata qabattee dhufuu kan keessa dhiistee taalaan as keessa gadi qaba. Kana keessa maal fudhatu? Egaa chaappaatii bitee borsaa kana tuqee jira. Tan jechuun kiyya wayituma dhuftu gisee achi dhuftu wayi as keessa keessee jirtaa saniif jecha Giseen baay'ee. chaappaatii bitu isaa kan usna. Egaa as dhufeen birraan kunneen Boorsaa kana qabattee dhufte moo dhufni? dhufeen eegasiin Maaliif deeme. dingata as keessa keettee fi siin jedhee Eegasiin deeme giseen chaappaatii bituun siin jee maraatu. maraatu jinni si amaraatu maraatu na jedhee. Kamitti as keessa maal lafa? Jooniin kiisidha hun darbaa sodaatee faas keessa namni hin jiraa miti. Wayit jarjaraan hin baasettee miti kiyyaa kana yoo akkasas as keessa kaa'e as keessa ilaalin jedhee. Boorsaa keessa baanaa kan kaa'u. Lama kanaa itti waan qabne. Hayyee eessa keette bakka of quba qabdaa bakka keette baasiree ani hin argine kara kiyyaan hayyee. Oye, ati mana kana bareeddee usna kana gaafa jirtu moo kana? Natu santu na dhibee bari. Dura Usaamaa bilbili gaafadhu Usaamaa. Eebbala manaan jedhu jira. Jechuun tal hin jiru isaan uffata jechuun Maal uffatta shawaa? Jechuun kiyya asii bade isheen hanga kanaa jiraami. Ere akkam goota? Namni alaa seenee hin jiru bara. Numa jira. Asii ati nama naasiftu ilaalataa seen. Numa mana jiraa miti? Manni kun mana bal'aa yookiin mana guddaa ta'eetiin wanni bakka kaanii kaan deemeetiin keessa buusee hin jiru. As taa'aa turre miti nu hunduu. Kanaafuu duroosni yoo asii buusee. Bakki inni seenu yoo jiraate barandaa san achiin ala bahee dhufe. Bakki biraa bakki inni dhaqee jiru bakka salaataa inni wanta fitti meeshaan karaan hin jiru meeshaadhaan wal keessa onnaa ta'e jechuudha. Salaateetuma beeka jedhee. Saniifii takka Salaatuma duratti. kiisuma kan keessa isaa barbaadneeti. Qoy gubbaa darbitee dhufte bakka ammatti itti Maaliin godhe achitti kiisa keessa? Achitti yommuu achitti hin buune yoo turte. Waan jedhuun wallaalee barabse. Maal Bara jedhu? salaata duraa barbaadu ture bara. Nama kanuma maalumaatu mana kana keessa jiraa miti nama. Mama kata Deem feestaanii kan tokko barandaa irra. Mee Usaamaa bilbilii gaafadhu. Osama maaliin bilbila isaa osuma egaan as dhufe harkaa qabaa gisee wanna binnuu si jedhu jira Osama. Maal yookiin wayi karaarra buuste Eegas bitee booda dhufte na Osama gaafadha. Wayi karaarra buuste bitee waa bituuf deemte san dura. Akkam goote gisee sana? Namni san malee wanni biraan jira. Giseen asis Ee, majamara, isa Irraa akkam jette jechuun manga kana jiraa mi eega Mana shakkee akkasii jiraa miti. Wanni kun maal jedhu? Achi booda harkee yeeme. Dabreen deebi'u. Takka ala buusee takka qabattee iyyuu mana Alaa miti keessee. giseen asis silkii baasu yoo kufe malee. Yoo kufe iyyee barbaadas moo kufaa mireessa kufe. So Amma ati barbaadadhu nuti haa daleenu. Baadee dalee miree osna amma. obsa. Amma isaan qabu. Barbaade sa'aatiin illee deemu jira dafnee dadannee gad deebi'uu qabna bar sa'aatiin deemu jira. Eegaa deemu jira Barbaade deemu gad jiru jedhee isaan barbaadame. Eessa barbaadnaa jennu? Shilingii miti taphadde bar koyinaa miti bar. Atama isintu fuudhanii jechuu barbaadamu maal jechuu barbaadde? Noo gaa yoo agartan gaa isin Hin hundinuu yoo agarre yoo agartan. isaan hin agarre wallaahi hin agarre. Kiisha kee ergufime. Bakka harka kiisha. Doolaa 200 biraa. Orgo. Laa koyin. Shilingii dhibba yeen seera. Koyinii yoo qofte. Doolaa 200 jira. Absi ayya doolaara 200 jedhu jira naaf galee bar. Naaf galee bar 200 akka jedhaa jiru. Ayya 200 san wayi nuti hin argine jennee. Ee baraanis kanaan jedhe nuti. Yoo qalbiifillee osoo nu taate hin argine mallaqa saniyyuu wallaahi hin argine. Aratti Noo siif hin amma qabu. isin. No yoo taphan jiraatan amma. Barne yoo piraankiif jettanii dho'istanii jiraattan maallaqa. Wallaahi hin agarre. An kwanza mana Yusuf hin jedhan baheetiin deeme. Barni maal kafaltu? Maali maallaqaan qalbii jira wallaahi. Nuti si as keessa dhiifnee alaa dalagu jirraame. Boo barni qofa as dhiifnee alaa dalagu jirraame. Maal kafaltu? Ee wallaahi. Barne wallaahi amma yoo piraankiidhaaf Barne amma yookaan kana kana jettee yoo maallaqa kan dho'isuu jirtu taate. Yaa barni nu jarjarsiise. Mana Yaa kiraatii please. barbaada maallaqa. Wallaahi hin argine. Namni hundi si gaafata. Noo si qoflu jiraan isaan hundi silaa. Waan gaaffii keessan Wanni kun ajaa'iba noo agartanii barni jettanii. Maallaqni waan tasaa miti. Lakkeen akkas jechuu barbaadeetiin miti barni yoo qalbii fi jalaa osoo taate itti kanni yoo itti qabachuuf yoo taate. Waan argine bakka hin argine yaftee uummata dubbii. Inni laashoo ለቀልድ ከወሰድሽበት ብዬ ነው እንጂ ለሌላ ነገር አይደለም። ለሌላ ነገር አይደለም ያልኩት እኔ። በቃ በቃ ይስመቱ በቃ ደርቤ ደርቤ ዱፌ jira. Ana sittin darboosnaas. Giseen chaappaatii bitu harkaan qaba bara. Eegas asumaan ol seene eessa baanere? Asuma dalagu jirraan. Giseen silkii baafadha asuma yoo darbe malee eessa darba? Ee barbaada. Asii darbeetiin barbaada. Osuma lilmee. Amiiroo mallaqa argitee asitti? Lilmee miti harka bade. Argitee mallaqa? Amiroon eessaas taa'e imma? Amiroon ala jiraame. Hayyee. Egaa. Maal? Mucaa xiqqaa waan irraa gaafatan hin qabu. Eenyu gaafanne? Mana kana keessa jiraame inni illee yoo argee fuudhee taa'eef illee dirqama gaafadhaa misa. No, amma barni yoo fijigaaf wanna tabaaf dho'isite barni. No gaa kakuu miti gaa amma bara. Bakka asii fagattee mireen argine siin jettee bar qaldiif taphni illee adda jiraatti isiin qaldiirra si akka kattu qaldii yoo taate maaliif kakatti? No gisee kofaltu egaa nuti asii gisee gabbaa Jecha kan jettu nama kofalchisiisa ree maaliif hin kofalle jecha kan jettu nama kofalchisiisa. Ati ma Ofii siif aboottu barbaaddee yoo ati qaldi. ati namni shilingii kuma lakkeen fitattee dhufta. Ati kam doolaara kuma kiisha kaattee dhufta. Yoo karaa kanas qabanii 200. yoo karaa kana qabanii akka kaanittu Kaanitti. Wala sa'aatiin nurraan gubina. Obsa yoo qaldiif hin jedhaa jiraatte haati qaldii kan kana dhaggaa hin jiru kun qaldii miti haati. Ati mana dhufteetiin bar mana keessanii na dhaabate jedhu jira. Jechi kun maal akka hiikkaan isaa maal akka ta'e hin beektaa? Isna amma bara waan akkasii. Egaa haleeni kun badeemu. Egaa maas keessa dalagu jiraame. Ee inni as keessa dalagu jira. Saniifuu gaa isinummaan yoo argitan yoo Hin jiru achi keessa baaba. Barni wallaahi. Deem bakka garstaa meetii hin dhageeffatina. Yalla. Wallaahi. Deem achuma kaay barandaa. Kun kaay. Amma jaan dhumte ni beektaa? Amma yoo tabaafillee dho'istan amma naa. Obsa hin argine. Sii biti baami hin argine hin argine. Eessa si hafu? Waa ሁለተኛ ቢያ አጀባ Inni baa. Dhiisan irraa addabaafannee dalaganna. Ati meeqa taa'e waan serious haasa'u jira. Mara moja ya kuacha ni anasema hapo amepotea pesa hiyo. Dema acha sana yaki. Odu. La la hivi ngira ni njiro yitu. Tiyyaa mara tollistu waan biraasu. Tiyaagaasa nu dhoo deeman maalni. Adil tiyaga sanda mi dalakan jole lakan. Amma obsa yen argine nuti mallaqa. Sanifi yoo ashoofa jiraate ashoofaan kan kenna sa'aatiin duraan gubee. Nu hadda dalannee borooraa gundannee sanifi yoo hadda dalannee Ashoofaa miti. Yoo gisee nuti nuti nu gabbaane barni yoo dho'iste nama. Wayi mucattiin hin argine sin jette bakka kattee bar wallahi hin argine sin jette kana ol maal si agootu feeta. Kana nama Husni. Egaa mana kiraa qabala jeetiin deemu jiraame waan tabaatii miti. Osoo nan sireesi jiru maa kofaltire egaa. Jechi kan jettu nama kofalchiisiisa akkam si agootu barbaade. Ammoo isaan karaa gabaabaa barni hedduu jiraachuu barni. Yoo fuute. Absi ati jecha kan kee deeggataatiin haasa'ee. Waan haasoftu eeggataa haasa'e. No gaamma isii fuudhee osoo hin ta'in itti amma egaa yoo akka tabaa dho'iste. Ostineetti barri ostineetti barri qalbii saniif maal si agootu kanaaf. Fiduu kutteen isaa. Maal fiduu kutte barri? Fidii haa barni yoo fidees. Hosni. Isii fuudhe. Agartee? Isii fuudhe. Maali? Osoo nan gaafadhu arteen deemtu. Ni arte? Gaafadhu osoo. Ay, barni. Maal si gaafadhu waa? Dhugaa godhattee? Ifa kamsiisa. Irraan keessaa kam? Maal ta'e? Piraankiin hubatu? Fuune. Yoo fuune Maal? fuune ittiin wanti so. Abse. Oh. Oye. Kottu ati maali? Maal jaarta silaatillee. Yoo piraankiin godhatu hin jiraanna fa. Ana? Ati maali asitti? Akkamittiin qabee gabbaasame? Mataa udhaame. Isi qofa. Hin fuune jedhanii Ammoo kottu Gisee ammoo waan fidu deemtuu see oora. Maaliif daaf? Jechuun haa Achi bakka gatee deemee asoo qabu. Barnaan jedheenumaa qubanarra qaba. Si qofa mana keessa ture biyya yoo piraanki godhuudhaaf gootu. Fattashamneetiif inni kakannaa fi isii kottu. Fattashamu. Ati sin fattashnu fa. Walla sin fattashnu fa barni. Birraan irraa deema. Ha? Abadan taate. Adil. Haa fadhu. Yes? Kau itu kabar nani rabasha? No, jechuun ni kakannaa fi barnaan jedhu. Didda. Barni. Aku kakadhu jee. Amma bar isumaa fuudhee jechuudha. Birraa kabajaa baay'ee Amma isumaa fuudhee jechuudha. Deemi deemi na diddee biree. Egaa dhuftee waan dhugaa Barni. baafachuudha. Kakachuu hin barbaaddu hin jirtu arsiilee. Kakattu malee hin dhiifnu walaa. Akka nama areesii godha beekaa. Birraa deemu kan kee ofirra kaa'eeti. Kakuu dheef akka nama aartee godhachuu jirtu. Amma taphaa miti egaa yaa miti kakadhaan hin dhiisee. Barni. Hosni. Kakuu dheefaaf akka nama aartee akka nama aarii godhatteeti kakuu shawwaduu deemti deemfiti. Waan biraa fakkaataa kun. Laala obsa tokkoffaa baalagummaa akkanaa kanarra maatiin keenya nu guddisne ayyee. Bara amma maa Ati mana keenya dhuftee isin osoo hin ta'in akkamitti hayyee bakka adii isii miti yoo osoo hin ta'in isin hundinuu naa kakadha. Egaa. Hayyee wallahi nuti hin fuune ayyee mallaqa kun sirraa kakanne maal feeta kanaa ol. Ati barri irraa kakachuu dandeessaa ta'e kakatta malee. No namoonni irraa hojii Maaliif kakattaa? Wah maatii tokko keessa guddanne. Haa deem kitaaba fidi. Kitaaba fidi deemi. Tarbiyaasiin irratti guddatte irra guddadhe. Hayyee deem kitaaba fidi amma maalittiif beekta malee nama Atama beekta. mallaqa $200 fi wallahi jennee kakannee amanuu diddaaf quraana fidaa kakadhaa jedhu jirta. Quraan masgiida dhiinaa. Birra namni waan siiresi keessa jiraatu waan qalbiitti ashoofta. Masgiida deemi. Ati kolfi jirta. Walla ayaan qofla. Ati kolfi jirta garuu jechi kan kenama aarsan beektaa misa. Osa. Masgiida inti deena ofan deena osa. Eegalee dhaabbate dhaabbate jirti. Egaa amma isi ati egaa አንድ ነገር ልንገርሽ፣ ይሄ ቤት ያንቺ ነው አይደል? መናኸቲ Hayyee manuma seela haa ta'u mana deebisiif mallaqa obsee mallaqa obsa. Manni kagurraaleeti. ቅሽና ቅሽነት እንጂ Manni mana kan keeti naan jettee bar. Manni mana kiyya maal haa goonu hayyee. ቤት አይደል የመጣሁት? እሺ እና ምን ይደረግ ምን ይጠበስ? ኢሳኑን ደህና Amsee fuutee mana keenya obsitee akka kan keedhaaf. Fuuteedha. Barni fuutee kakadhuuf akkuma abseen kakattisanitti madde. Wallaahi hin fuune. Obsi birraa fuutee Tabarni sana irra deebi'ee hin dhageenyu walla. ati fuutee kakadhu kunoo kakatte abbaan. Maaliif fuudhaan nama isarraa falmu jiruumi? አንድ ነገር ልንገርሽ፣ Aloosan kunoo kakanne nu sadan maal haa goonu hayyee. Kakanne quraana illee akkuma birraan jedhe san finnee sii kakannu deem quraana fida Amiir deem quraana fida. Quraana fiddanii os keessa malee waa lamaan hin jirtu. ዋን ተከሲሙ አነሞተ Baala birraati waa qabbaneessu baradhu waa sun baradhu. ሆስና አንድ ሰው ነን የጠረጠርኩት። በስ Waan manni kiyya ta'e kana xaraxartee hayyee sii kaffalle baqa dhumatti Yoo dubbii. ana baate ammoo fakkeenyaaf wallaa harkaan itti akkaatu itti ta'u danda'a. Laal inni amma wani gabaabbinni karaan gabaabaa maali meta manni mana kan keeti dhufee sinnee laafu. ሲምባን Wallaa usniyaan ሲምባን ናገቶች ደው ጅራር መናስ Sii kaffalam dhumu. Jarri qalbii akkanas wajjin hin qallannu jedhanii dhumatti dubbiin. Maal xaraxartee eegasee wajjin hin fuune jedhanii abse barni illee kakatan kanaan maal si haa goonu. Amma atuma qofaan nu kakachuu qabosne. Wallaahi hin fuune jedhee quraana irra kaayee Si qofe. ሲም Si qofe. Hayyee wallaahi fuunee mallaqa. Anaaf deemu siif deemu. Irraa dhiisa. Haa. Yoo anaaf deemtes dirree bahi yaabsee jira. አብሴ ነው ተባል Obsa ati rakkoo biraa qabda moo maali? Yoo rakkoo biraa qabaatte nu himi. ሆስና ረኮ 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 እንጂ እንጋ ሆስና ናገቶች ያው ጅራሜ ቁርአን ቁርአን ዲሲ ደመ ናገቶች ያው ጅራሜ Hayyee. ንሶንቲን ወጆ ልባነ ምረ Isin illee uffata jijjiirrachuuf istuudiyoo deemnaa uffata jijjiirradhu akka hin turreef dafnee ofirraa deebinu jennee uffata jijjiirrataa turte. Dhumatte dubbii. Siif kaffalle yoo kaffalte yoo mallaqa bakka gattee gatteetiin naa kaffala jettee sababaa nurra kaa'achuu barbaadde siif kaffala. 200 jeesa. 55. Duba 255 kan naan sii kunne hanga naachoo nama arsitee dalagaa kana dira kana qabda. No jechuun amma barra. Wallaa 55. Abseen 50 50 barni 50 ni 50 dhumate. Kaffaluun nu dhibu bar rakkoo maal ni beektaa? Birraa kaffaluun homaa rakkoon qabu inni hannaan nu wannaa ta'u jira barni hattanii narraa fuutanii. Hattuu taattu namaan jaa maal rakkoo qabannee haa jiru. Hattumaa taattu namaan jaa. ብራ Osoo mallaqa na barbaachisee naa kennaa jedhee kan nuun nu dhibu. Bo, waan akkasii Na hattan jedhu. ዋን ተከሲሙ Amma ati hattuu turte. ዶራ 200 Duraan hattuu turte. Akkami yaadni hattuu kunuu sii dhufe. Hattuu jechuun kun bakka itti dhiifte faan yaadatu ture. namni hattuu jeen jiru Isinii haatee nu jechuun jirtaame. Kunoo quraana finne. Mee atumaanuu kakadhu $200 niin qaba jee. 50 hin qabdu. A'aa inni aanuu kakatu $200 niin qaba jee. waan akkasiimoo an bira amma qalbitti hin jiru ati ashoofa Ati jirta ashoofu jirta birraan. Wallaahi inni aanuu kakatu doolaara Saniif ashoofu jirta. warra bulkaa baan fuun. Maal godhati sareen? A'aa $200 qabu ni fakkaata fakkeenya. Amma sababa kan namni akka walitti. Wallahi akka malee olii aaru jiran akka malee birraan aaru jirtanii fi yoo fuutee jiraate. hantuutaa lubbuudhaati adurree taphaa jira Wallaahi nagarreen doolaarumaan jedhamu harree jettuu nagarreen ammoo doolaara qabaachuu mee maallaa kana qaban kitaaba kana qabadhu nu kakadhu. San booda ani hin fuune achi boodaan kakadhaan inni $200 niin qaba jee yoo kakate ani achi boodaan kakadha hin fuune. Amma qaburee irraa fuudhamee jira. Eh? Inni amma harkaan qaburee fuudhamee jira. Qabaachuma isaatiin baana harmana kana fidu. Baala isin qalli jirtan fuutanii jirtan waan waraabuu jennee waraabuu sa'aatii qabu. waan jettan jaan haasa. Bakka Waan jettan jaa bakka hawaasa. Kiraaf si barbaachise wali si guura dhumatti dubbiin bakka wali si guura dhumatti nuti hin fuune malee. Wanta akkasii. Obsa karaa gabaabaa. Maallaqaa isin fadhu. Torbaan kana keessa $50 qabna. Bakka 50 50 100 guutame. Oduu namaa dhaggeeffatina. Torbaan nyaatillee si. Kaashi. Amma maallaqa hin fadhu. Maal Namni fuudhee naa fuudhee anaan jooniin dhiisaa. Yoo namni fuudhee hin jiraatin yoo atummaan karaa irra gattee dhuftee namni takkitti. Karaa irratti hin ganne usni. Ay maal ta'a isa usna. Haya saniifuu barni rabbi yeenaa fuudhe jeen. Ni dhiisanii nuyi. Birra. Akkuma kan nurraa qabbaneessuuf hin baana haadha. Birra. Haa usna ati naa fuudhe jeen. Hayeesh na fuudhe bakka. Haa usni. Maali haa kaaniin dhiisa jeeme. Bakka na fuudhe yee siif hin kaffallu dhumatti dubbiin. Bakka dhiisa jee. Isin yaaki bakka gate gatee dhufee nu soowwatu jira bakka. Suutan nama takkan gaafattu ati maallaqa kiyya maarroo kiyya murroo kiyyattee. Birra suutatti hin gaafadhe usna. Sanii Suutan isin na gaafadhe. Suutatti ittiin himtu haa ta'u. Eenyutti himti sooma? Isumatti hin finneeti suutumatti us jetteeni. Lakki na gaafate na yaame godhatti loo tastee tansan na yaame na waan inni naan jedhe dhagee nan qalbii na fakkaatee deemee salaan koo salaatee deeni. Ol deebinaa naa taa'u jiru fee na yaame mallaqa $200 harka badinaa laali naan jedhe. Gizee masaa illee tiraasii kaasee barni mee of jala laali yoo mallaqni tiraasii san jira jiraatte jedheen taanee sonnee dhabne kanaa ol maal haa goonu ture. Gizee san akkan son gizeen akkas sanaan jedhu san callisee haa taa'u barbaaddeeyyu. Hayyee na badii qaba gizee ati naan jettu san hin dhageenye jedhee callisu malee. Waan mana kiyya dhufteeti mallaqni asii gatee jiraa naan jette. Ka'ee si ilaali akkam si haa godhu yaada qabdaat kanaa ol. Amma 50 50 waliin buusnee kafalna. No jechuun maqaan nu baduu irraa maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa jette Oromoon. Soo maallaqa kee mana kana badee hin dhiisnu si kafalna. Bakka dadhabdee rasoo dhaabbachuu si fuudhe. Isii kiisha keessa. Isii kiisha keessa jirta. Jijjiiramteera bismillaahi. Haasawa dadhabdee. Wallaahi biraan kana wallaahi. Jalaa deemi. Maal piraankii ta'e maal dubbiin deemtee deemtee? Piraankii ta'e? Anaaf beekaa dhafa. Ni beekaa dubbii Oromoo. Anaaf dhafa. Bishaan iddoo fidee. Boo jirti? Adi wachana hojii qaba. Usna wallaahi sossobe. Sossobe dalagaalee. Haaluma qofin laal kaa. Yaa jijje. Assalaamu alaikum. Obsa gadhiis. Nagaa. Bishaan dhufannu. Wallaahi በጣም ይቅርታ wallaahi dhiifama hedduu tokko waliin. Manni. Manna. Manni. Ifama. Barni biraan kana bakka wallaahi ይቅርታ በጣም Barni. Barnaa. Deem karaa biyya sagalee as kaa'e deem karaa waan kana jedhanii barnee bakka ani itti meetiin ture bitee argitan isiniyyuu taa'ee bakka piraankiin kun haa gahu jedhee jirtu. Bishaan dhaggeeffatu illee jala ganna kenna. Meeqa akka deemeetiin bishaan. Imman kun laga piraankiin ta'ee deemee. Akka piraankiin tola. Ni hattee hidhameen ni hattee hidhamtee ni wallaka. Usna password silkii. እነሱ ዋና ወይ ገዲ Ahaya angala charger angala charger lama charger nan ka ni lalu ni ada tahu demu charger kau je ada. Waan inni irraanfanneerra. Piraanki jechuun kunoo kan akkana nama booddisu kan garuu obsa wallaahi sirraa hin deebisuuf ta'a gabaabaa boodiste kan na argita. Waliin irraa deemsa. Wallahi na argita obsa akkan wallaan deemsamu viidiyoo kana irratti yoo hin asiliisa. Antara kan ajaa'ib quraana fidi kakachiis kan jedhu. Dirra wallahi lakka obsaan jedhe wanna jedhe obsa boodiste garuu birraa ta'e. Ka obsaan boodiste irra anatu wallaa ta'e. Gizaan. Dadhabdeera sana dhaabbachuu. Dadhabdeera sana. Haa wanna haa ho'isuudha ho'isuu fi fiiyyuu kan akkasiin jedhe. Meedeen laalii maallaan itti dhiyaachuun barbaadamu. Nama yoo aare namatti dhiyaachuun fedhu. Eh.